Mother, Abeet. akkam bultan? Jai. Nagaa jirtu? Nagaa jirtu. Fayyaa keessani? Akkami? Naguma. Naguma. Jirtu, baga jiraatte. Nagaa keessani, akkam jirtu? Bagana. Naguma. Naguma. Fayyaa jirtu? Akkami? Jajjabaattu? Homaan jedhu. Ayyaana irraa haftanii? Wayyo gud. Galanni kecha. Galanni Waaqaa galanni kecha. Akkam, ayyaana akkam dabarsitan? Shaggaadha. Bareeda. Baasma. Odumaa nyaadhu nan eebbisaa. Odumaa dhuguu nan eebbisaa. Rabbi na haa gargaaru, Rabbi na haa gargaaru. Har'aallee har'a amma tsalootirraa ganaa ka'eeti ganaa raadaa galuuti. Nan salla. Nutis ganama kanaan tsalootuma keessantu ga'ee dhufne. Ijoollema keessantu si yaadate, maqaa isaanii qabattan miti ijoollee sana? Ababaa, Magartuu, Caaltuu. Lakki. Aannaa Asaffaa fi Ababaa Gaaddisaati. Qabadhaa kana. Qabadhaati eebbisaanii isaanii. Aannaa duras yeroo afur sinii erganii jiru. Ayyaanaafis sinii erganii jiru. Ammas immoo kun ji'a tokko reefu guunnaati erga ayyaanaati. Ergasii ammallee sinii erganii jiru. Homaa rakkoon hin jiru, nu jajjabaadhaayi. Isin gargaarra, waan na jiru homaa rakkoon hin jiru jechaa jiru. Kanaaf eebbisaa qaamee isaanii. Aannaa jettee moti. Aannaa Asaffaa fi Ababaa Gaaddisaa. Ababaan tiyya ababaa na haa taatu. Amiin amiin. Ababaa ishii haa godhu. Amiin. Umri ishii, biddeen ishii, bishaan ishii guutuu yaa taa'u. Amiin. Rabbi damoosni ishii baay'ee yaa taa'u. Amiin. Faarri ishii haa kennu. Amiin. Xeenaa ishii haa kennu. Amiin. Yaa oltu, yaa bultu, yaa guddattu. Amiin. Oggaa dhuftes akkana laaltu ishii haa godhu. Amiin. Haannaafis Rabbi ishii guddaa haa ta'u. Amiin. Rabbi ishii haa eegu. Amiin. Umri ishii guddaa haa ta'u. Amiin. Ayyaana hoggaan kun ishii isaan haa eegu. Amiin. Rabbi nagaa nu haa godhu. Amiin. Rabbi kana gargaaranii Rabbi isaan haa gargaaru. Rabbi isaan haa eegu. Amiin. Amiin. Rabbi dhufan immoo akkana ilaalanii Rabbi na haa godhu. Amiin. Haatis abdii kiyyaas Rabbi isin haa gargaaru. Amiin. Rabbi isin haa gargaaru. Amiin. Umri keessan guddaa haa ta'u. Amiin. Innis naa xoqqoome gaafa isaatiif kunuuti nan nyaadha nan dhugaa, silaate hoggaa dhuftee manni kiyyaan beektu mooti, isaatu naa xoqqome mooti, isaatu Rabbi ilmoon isaa fi haartii isaanii fi umrii isaaniif xeenaa isaaniif Rabbi isaaf. Amiin. Atiifis Rabbi guddaa isaa. Biddeenni keessan guddaa haa ta'u. Amiin. Bishaan keessan guutuu yaa ta'u. Amiin. Umri keessan yaa guddatu. Amiin. Amma baay'ee ganaa baay'ee baay'ee rakkoo nan qaba. Rakkoo kiyya akkanarraa baastanii nan kadhadha. Kunooti bishaan hin qabu. Bishaan hin dhufu. Mabraatii hin qabu. Mabraatii narraa balleessanii. Ani ijji kiyyaan laaluu danda'es kafaluu kafales narraa kutatan. Bishaanis kunooti bishaan hin baddi biyyi keenyaan. Jaa tokko hin baddi. Hoggaa dhuftee abbaa baambaa qabatanii harkaan kaa'anii waggaa waraabanii anaaf haayilaandii tokko illee naan kennu. Waggaa gaafadhee cilcil jettee baddee bari naan jedhan. Ijoolleen tiyya akka bishaan naa galchanii, ijoollee tiyya akka mabraatii naa galchanii, gaafaa keetitti gaafaa mucaa kanaatti Rabbi wajjin nu haa qarqaaru. Rabbi nu haa qarqaaru. Amiin. Qabdanii ibsaan hin qabdan. Ibsaan Namarraa kan xalafattanii isiniin ifu. Isinirraa dhaamsan? Hin dhaama. Boonboon kiyya asuma jirti, karaa mana kiyyaarra qophaa'anii. Biratii tokkodha, sibiila tokko bichaadha kan galchanii, gaafadhe duraan akka namaa galchu gaafadhe 7,000 jedhani. Inni immoo amma immoo qaxxaleen ture waggaa gaafadhe qaxxalee jira naaf galchite. Manatti isiniin galle jechuudha bishaan. Hin jiru, hin qabu, bishaanis hin qabu, marraachis. Bakka rakkoo hin qabu. Isaanitti isinii himna. Ishi. Bishaanis mabraatiis isiniif galchuu. Ishi. Homaa rakkoon hin jiru. Ishi. Isinumti Waaqa bichaa kadhadhaa fi ijoollee isin gargaaru rakkoon. Ayi, kadhadhaa wayaa kiyya uffadhee baaseeti kan ammas maaloo yaa abdoo kokottu, maaloo yaada janee kokottu nan jedhaa. Birri qalbii hin qabdu, birri naammaa ayyaana lama kana dabarsee birri hin jirtu. Nan nyaadha, nan dhuga, nan eebbisa. Nyaadhee kan hin beekne nan nyaadha. Dhugee kan hin beekne nan dhuga. Gaafaa Rabbitti, gaafaa keessa. Rabbi isin haa. Rabbi isin haa. Ati xaafii kan naa fidde. Kun bukoo takka na hafte teechisee hamma ayyaanaatti jedhee boqqollootti godheetii daaksiseetii amma kanaatti na nyaata. Amma rakkoon keessan guddaan ibsaa fi bishaan rakkattan. Waan qoqqootiyyaati. Isin gargaaru namoonni viidiyoo kana ilaalanii. Bishaanis akka manatti isinii dhufee asuma boombaarraa qicattan. Ibsaas immoo dhaabbataadhaan akka isin fayyadamuu dandeessanitti Rabbi yoo jedhe isin gargaaru. Ijoolleen keessan kun rakkoon hin jiru. Fayyaa ta'a. Waaqayyo isin faana haa ta'u. Dhufnee isin gaafannaa. Nagaa ta'a. Gaafadhaa kaa'e. Dhufnee isin gaafannaa.